Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa qabdu jirtu jabaatu jecha guyyaa har'aa kan aflaa yookiin Eid Milad yookiin birthday isa jedhamu qabara dhufee kan baabaa koofii jechuudha. Akkuma argitan kana fakkaata hanga dhuma qophii keenya anuma wajjin tura isiniin jaa danda'a. Baabaan deemtu. Esa pura Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa qabdu jirtu jabaattu baga jiraattan isin jecha daawwattoota reediitu bakkoo nagaa fi nageenya qabdan abdii guutuu isinirraa qaba. Reediin maal qabatee nu dhufaa jira jechuun keessan waan inni wallee natti fakkaata. Wallee inni qabatee isin dhufaa jira akkuma argitan qophii ayyaana guyyaa dhalootaa mucaa kootii waan ta'eef qophiin kana fakkaata amma mana sirreessuuf jirra jechuudha. Akkuma argitan saahiboota kiyya wajjin mana sirreessaa jirra jechuudha. Kun akkanumatti funyaan afuufnee jechuudha. Hanga qophii keenya anuma wajjin tura isiniin jira. Amma kanatti sirreessinii booda jechuudha. Qophii ajaa'ibaa kana isinii fiduuf deemna. Viidiyoo keenya share subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jecha. Viidiyoon ammaaf argitan kana fakkaata jechuudha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti kan namni bu'aaraa isiniin jenna. Hogguu viidiyoo kana laayikii isaa jabeessitanii viiyuusii isaa 10,000 oliin ilaaltan akka ajaa'ibaatti gadi isinii deemna jechuudha. Amma funyee akkanatti afuufnee amata isaa hoggaa takka guute jechuudha. Hoggaa takka amata godhuuf jira. Akkuma argitan saayibban kiyyaan afuufu jiranii saayibba kiyya osoo kana qofan taane kan argaa jirtan kan biraas ni jira. Hanga qophii keenya anuma wajjin tura isiniin jedha. Daawwattoota kiyya baay'ee isin jaaladha. Akkasitti qophii afuuffee geessine jirra. Amma qophii barreeffama happy birthday kan jedhu afuufuuf deemna jechuudha. Kanas ittuma fuufnaa jechuudha. Akkuma argitan isas geessinee gara miira bareechinee miira bareedaa isin gaggeessuuf deemnaa jechuudha daawwattoota kiyyaa. Kana fakkaata qophiin keenya isin nu wajjin tura nu gargaara nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna qophii keenya jechuudha. Akkuma argitan inni afuufna jiru humna baay'ee tokko namatti fudhata. Hafuura nama keessaa fixa jechuudha. Hafuura guyyaa mucaa kiyyaa yoo hin fixne guyyaa kamiin kan fixu ta'a. Kanaafiyyuu akkanattiin afuufee qophii addaa qopheessuuf deemaa jira jechuudha. Daawwattoota kiyya ani reediin isin jaaladha jechuudha. Isinis akkasuma na jaaladha. Viidiyoo keenya share subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Wanni isinitti dhaamu jechuudha. Kanumaafiyyuu gara miira bareedaatti isin geggeessinaa. Anuma wajjin turaa numa daawwadhaa isiniin jedha. Daawwattoota koo qaqqaaliiwwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma argitan qophii ajaa'ibaa gochuuf deemaa jechuudha. Sitii akkuma argitan saahibni kiyyaas sana dabalamee jira. Saahibni koo osoo kana qofa hin ta'in saahibni biraallee dhufee ana wajjin dalaguu ta'a jechuudha. Daawwattoota, qophiin naafii kootii kana fakkaataa jechuudha. Mucaa kootis maqaan isaa naafiidha. Qophii keekaas ganaa arguuf deebitanii kutaa biraatti isiniif gadhiisa jechuudha. Yoo isin kana subscribe isaa seeraan gootanii, like isaas like 2000, views 1000, 10,000 akkasiin geettan jechuudha. Isiniif gadhiisa waan ta'eef, daawwattoota keenya, haala gaariidhaan na hordofaa isiniin jedha. Gara qophii ajaa'ibaatti illee isin dabarsuudhaaf anuma wajjin tura isiniin jedha. Akkuma argitan saahibni kiyya kunis dhufee jira. Akkanattiin wajjin dalaguutti jira jechuudha. Kana fakkaata, daawwattoota keenya, baay'ee tokko hin dadhabne jechuudha. Sa'aatiin kun halkanii jechuudha. Sa'aatiin amma dalaguutti jiru kun baay'ee baay'ee tokko dadhabnee turre isin jira. Amma anis xiqqoo haaraan baafadha. Mucaan kun waan hin dhufeef xiqqoo haara baafadhee gara viidiyoo biraatti isin dabarsee jira. Kun tolchinee abba paarsitee kan jedhu akkuma argitan tolchan jira. Ammas qophiin kan hafe jira. Qophii keekaa, qophii keekota bakkee keekaa tolchuu, kanneen kanneen waan hafe jira. Anuma faana turaa isinin jaa. Kunoo akkuma argitan qophii bakkee keekaallee kunoo akkuma argitan kun ammaaf gisee qopheessinee kaanis booda ittiin dabarsaa, ana wajjin tura, daawwattoota teeyya.